Duuba keenyaan ilaallu, gara fuulduraatti deemna. Rakkinni yoo naa jiraates, Waaqayyo moo'icha keenya. Riqicha malees ceeneerra, fuudheen deemne galaanne. Itti gaafatama keenya nuuf ta'eera ogoo. Mi'a si'a sadi socho'aati dan gadhiifadha, jabeessaa jedha. Tokko, lama, isa si qabee keessaa gadhiifachuu sii ta'eera. Harka si qabee keessaa ba'uu sii ta'eera. Hinteessa kan si jedha kee ba'uu sii ta'eera. Ani harka tokko argee namoota baay'ee qabee yeroo inni baasu. Irree tokko argee namoota baay'ee yeroo inni harkachisee baasu. Akkas naan jedha Waaqayyo, mee jedha isin. Naman baafadhuun qaba naan jedha Waaqayyo. Gaaffii keessaa naman baasuun qaba naan jedha Waaqayyo. Waan seexanni itti fe'e keessaa naman baasuun qaba naan jedha Waaqayyo. Isa sitti fe'ame sirraa ka'ee mul'ata haaraatu sii dhufa. Sii dhufa! Harka kee ture Gooftaa Yesuusiin galateeffadhu. Haleluuyaa. Qoy, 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 qoy. Ammas waan nagaa harka fuudhaa amantiidhaan maqaa Waaqayyootiin nan dubbadha. Isatti ta'uuf jirtu irratti isa sirratti darbatu Waaqayyo harka isaatiin sassaabee sirraa gaggeessa. Maarraadhaa barabadala barabadiyaa hin taarra waan haaraan. Hin taarra waan haaraan. Dhiibbama jiru hin taa waan haaraan. Hin taa waan haaraan. Sararababababadiyaa harki Waaqayyoo dhufeera. Kottu mee nama nana, kottu gara kana kottu. Aaw harkatti gaasa akkas jedhaan, har'aa kaateedha. Wal'aanamuu sii ta'eera jedha. Waaqayyo akkannaan jedheera, kadhata kee dhaga'eera. Iyyata kee dhaga'eera. Dadhabbii kee argeera. Har'aa kaasee hafuura koo siifin erga. Si gargaara. Sii dubbata. Ija kadhata keetti deebisii godheera siin jedha Waaqayyo. Ati sin amanta yoo ta'e deebisiif haa ta'u. Fudhadhu ergaa kana, deebisiif haa ta'u. Radaalaa kadhanni koo. Kadhanni koo deebii argateera. Haleluuyaa. Har'aa kaasee deebiitti sii godheera. Facaateen teessu. Sassaabamtee teessa. Haleluuyaa. Maatii kee wajjin iddoo tokko teessee jirtu Waaqayyoon galateeffattuun argaani. Nama galateeffannaan si godha siin jedha Waaqayyoo kootu. Maatii koo wajjin jedhame. Maatii koo wajjin iddoo tokko taa'ee iddoo tokko taa'ee Waaqayyoon Waaqayyoon galateeffadha jedhe. galateeffadha. Hin barbaaddaa? Eeyyee. Ni amantaa? Eeyyee. Utuu barri kun keessaan dhumin akka ta'u hin barbaaddaa? Eeyyee. Waaqayyo iddoo jireenyaa as naa kenne asii kadhachaa jira. Kottu harka fuudhaa gaatti kaasaam. Amma iddoon hidhaa kaanee qoba qobaan ta'an gaa. Waaqayyo iddoo tokkotti haala mijeessaaf naan jedheera. Harka fudhu, maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin Ameen. ta'eera. Ta'eera, nan wal'aana naan jedha Waaqayyoota. Ciao. Dhaqi nagaan. Harka fuudhaa, maqaa Gooftaa Yesuus nan dubbadha mallee. Laara baabaa balballi cufamee cufamee kan taa'u har'a garuu Waaqayyo humna guddaa yoo inni baru argeera. Obboleettiin nana, obboleessa nana, Waaqayyo siifan bana jedheera. Siifan bana! Rababababadiyaa nama nana, Waaqayyo siin agarsiisaa jira. Hin banama. Bareechee sii banama. Kottu mee gara kana. Sati hedduu gara sitti Waaqayyo qopheesseera. Amani, kottu jas. Maal hojjetaa jirta? Ogeessa fayyaa? Hojjetaa jirta? Eessatti? Dhaqaan jirtu. Achi dhaqaan jirtu? Maal? Beekamaadha jechuudha. Amma gaa hin banama, kottu fudhate. Ilaa, xalayaa tokko sii kennamaa. Xalayaan kuni gita itti baratte. Gita keeti. Amma iddoo jirtu gita kee miti waan ta'eef. Gita kee qixxee keetti lafa sii jedhame sanatti xalayaa tokkotu gabaabduutti sii dhufti. Harkatti kaasa. Rabadaana masaakraataa lafa rabaadiyaa. Veen sekeeten dalaba. Arraa kaasee kan kees fuudhameera. Kan kees fuudhame! Harka qabadhu. Atis iddoo gita kee galta yeroo dhiyootti. Ciao bakka. Dhaqee galateeffannaa fide kottu. Warri amantan ammayyuu siif haa ta'u maqaa Yesuusiin. Siif haa ta'u maqaa Yesuusiin. Isa si doorsisu adabee! Adabee! Rabadaana maseeketaniya. Harka ol fudhaa. Maqaa Yesuusiin nan dubbadhaa. Nagaan maatii keef ta'eera. Nagaan gola keef ta'eera. Isa si ari'atu irratti burqaan haaraa tokko sii ba'eera. Ba'ee! Brother, Waaqayyo akkasiin jedha, namni shamishiin kee akkasiin jedha Waaqayyo. Natu ulaa sii baasa. Waan lama cufamee amma garuu kan kootu sii baasin jedha Waaqayyo. Kottu gara kana, ergaan kun kan keeti yoo ta'e kottu. Harka reebaa galateeffadhaa Waaqayyoon. Waan lama cufamee amma sadaffaatti garuu nan bana sin jedha Waaqayyo. Hin banama. Mee akkas jedhaa, hin banama jedhaa. Haleluuyaa. Nama banuu dhaqee deebi'ee didee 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 amma garuu Waaqayyo ton sii bana. Humna keenyaatu kana booda. Jilba keenyaatu kana booda. Waan hojjettus iddoo jirtus hin beeku. Gooftaan garuu akka naan jedhee jira. Sadaffaa irratti sii dhufeera. Siifis siif haa dhufu Waaqayyo. Sii dhufeera. Si wal'aana Waaqayyo. Maal hojjetaa jirtu isin? Eeshi. Xinnoo. Amma gara fudhu gara. Bara baay'ee bara meeqa hojjette moo xiqqaate? Eegale hojii kana jammaree waggaa 20, 22 ta'a. Ee. Banameera gaama. Harka ol kaasaa. Atattamaan waggaa 3 4 gidduutti jijjiirama taphaa ta'a guddaa ta'aaf naan jedha Waaqayyo. Harka yeroo baay'ee gassi nyaachaa gassi rukutaa ture sana harka isaa shafaafesseera naan jedha Waaqayyo. Amma burqaan sii baasaa, burqaan sii baase kun hin dhaamu, waggaa 3 gidduutti jijjiirama jabaatiin si qabadheera siin jedha Waaqayyo. Yesuus Kiristoos sumsii ta'eera. Ta'ee! Sii dhufeera guyyaani. Chaaw dhaqi. Gooftaan si wajjin haa ta'u. Duuba keenyaan ilaallu, gara fuulduraatti deemna. Rakkinni yoo naa jiraates, Waaqayyo moo'icha keenya. Riqicha malees ceeneerra, fuudheen deemne galaanne. Itti gaafatama keenya nuuf ta'eera oo gooftaan.